Sunnaa rasuulaa karaa namatu karaa tokkorra hin ta'in fiinxeen baatu yaa fiinxan baatu. Laa fi duniyaa walaa fi laakhira. Duniyattis akhirattis akkamitti rabbiin akkana jaa kaaboo ani hin jenne bar rabbiitu jaa dhageeffadhu illaanuu rabbii jecha osoo wal jaalanne namni wal hin dhabu duraanuu. Alakhillau hiriyoonni saahibboonni jaboo rabbiin yawma'idin guyyaa qiyaamaan san ba'duhum liba'd gariin isaanii gariidhaaf aduwwun xilaata xilaata tahan eenyu malee yaa rabbi illa almuttaqiina warra rabbi sodaatee rabbii jecha wal jaalate malee gandummaan isaan jidduu hin jirtu fedhu Harar ta'a fedhu Wallagga ta'a fedhu Jimma ta'a fedhu Arsii ta'a fedhu gartee Walloo ta'a fedhu Booranaa ta'a bakka fedhe haa ta'u gaa biyyatee keessa filadhu atummaan yoom maqaa hin dhayiniis Oromiyaa guututti Oromiyaa jedhume si galtee namni kun rabbii jecha quraana rabbii irratti wal jaalattan rabbii jecha wal jaalata namni rabbii jecha wal jaalatu feesbuuka irratti wal hin saaxilu wallaahi wal bee wal hin saaxilu waliis hin arrabsu rabbii jecha yoo jaalalti jiraate maaliif kophatti wal gorfataqa achi deebi'eeti kophatti obboleessi isaa yoo dogongore obboleessi kiyya karaa natti irra jirtu kun sirrii mijaan achi deebi'e maaliif rabbii jecha wal jaalatanii mire eebar duraanuu maaddiyyaan jidduun jirtu namni rabbii jecha wal jaalatu kana jechuudha tanaaf rabbiin warri rabbii jecha asirra wal hin jaalatinii gartee inni amantiinsaa kan biraa kunis kan biraa akhirattis wal dhabanii ani jenne rabbiitu jee wal usra maatiin mana guutuun abbaa maatiin beeyta maatii guututti maatiin tuni hii maatii jechuun akkam in lam tatawaasaa bittaqwaa manni guutuun maatiin takka yoo sodaa rabbii irratti wal kaasanii rahmata rabbii irra wal kaasanii iimaana rabbii irra wal kaasanii waan kanarratti zurriyyaa ilmoon isaanii ilmaan isaanii ilmaan barakaa ta'e argamuu baate hii wanni guysun rakkoodha yoo diin irratti ilmaan guddate laal mana keessatti ilmaan isaanii kunis ni salaata kaanis ni soomman hundin warri warri mana ganda quraanaati aboo warra diin hin jaani warra tokko tokko barammoo warra akkasii jira aboo warra iimaana qabu hin jaani warra guutuu kajallaan keessa hin jirre warri kasii yoo kan taatu taate walladiina amanuu rabbiin akka jee aboo gammada warri maatiin hundi keessatti ibaadaa qabdan gammada rabbiin akkana jaa walladiina amanuu warri asirratti amane allahu akbar abbaanis jaartiinis laalka jaarsi jaartiin abbaan ilmoon abbaa guddaan maal maal hin jettanii maatiin guutuun walladiina amanuu warri asirratti amane rabbitu jaabara wattabaatum zurriyyatum ilmoon saaniitiis jala deemtii zurriyyatum bi'iimaanin ilmaan isaanii kaasirra rabbitti amanan kan abbaa isaaniitii hojii salaataa turan haadhaa hojii ibaadaa godhachaa jiran alhaqnaa bihim eega du'anii akhiratti isaan wal garsiifnaa je rabbiin jannata keessa wajji kakan bashannanan isaan goonaa je zurriyyatahum wamaa latnaahum min amalin min shay hojii isaanii takka irraa hin hirrifnu kullu imri'in bimaa kasaba rahiin namuu waan dalagaa caafate murataa akhiratti kasitti wajjiin gammaddan maatiin guutuun yoo asirra wajji dalagattan yookaanoo rakkoo haa yookaan akkami rakkoon nabi Nuuh alayhi salaam amata 950 ummata isaa daawaatti godhaa gaafa ture gaafa rabbiin doonii tolchu jeenii doonii tolchee deemu san mucaan isaa tokko doonii horiyannaan dide ani lakki gaaruma kanarra ol ba'eetiin bishaan kanarraa nagaya ba'a aboo lakki yaa ilma kiyya akkanaam jennaan lakkii jeen du'a rabbiin maal jeen guyyaa san ilma kiyya yaa rabbii kiyya hoggaanni jee rabbii isaatti iyyu ilma keetii miti jeen rabbiin innahu laysa min ahlik ha yaa rabbi duuda kiyya irraa bee bar bar jaartumati yaa dhale akkasuma akkasii miti allahu akbar ee bar ilma isaati du'a rabbiin jeen innahu amalun ghayru saalih dalagaan teetiif tasaa addaa inni gartee ati gartee dalagaa khayrii qabdaa mucaan kee khayrii hin qabu saniifuu warra keetirraa mitii jeen akkana bar dubbiin akkana haa si galtee yoo addunyaarra gartee wanni maslahaan ilma namaa kana walirratti dhiini gartee oromummaa nama hunda walif fidaa sirratti ni jabeeffata oromummaa jechuun hundinuu sheeka ta'ee warra gartee muslima ta'ee kiristaana ta'ee waaqeffataa ta'ee eegana lammii takka ta'ee afaan tokko dubbataa dhiini tokko to'ate tokkummaa jabeessuu qaba garuu akhiratti namuu waan dalagate sun namuu waan dalagate murata akkana barsii galtee وقل مثل هذا على المستوى الأمة أمتهم دانجي فأي نجاه لا أمام عدايا ميت إلاتا خيستي إلاتا خيستي كم نجيبه إلاتا خيتر نجيبه كم فيت إذ هي تركت طاعة الله ورسوله قال ربي تي رسولاته إفتين ما رب ستا ومن ثم تمزقت Du'a ummanni wal qooddee naannoodhaan wal facaasee isin warra kanaati jechuudhaan aqiidaan teeysan tana jechuudhaan karaan keeysan isin waabiyya isin maarreen jaani akkana wal qooddanii isin adda wal baaftanii hii akkamitti du'a xilaata irratti bilisummaa akkamii harkattan akkamii injifattanii maaliif rabbiin akki jee waaxiin Allah mee jecha kana sirritti gurra keessan naalee keessa yaa nama islaama taatan hundi keessanuu isin warra qara'eef hin jani beeytan waan amantiin teessan taate rabbiin akkini jo waaxiin Allah qaalii kiyya godha warasuulahu khayrgaa kiyyaa godha walaa tanaaza'u walin moromina kun nun jaalatun jiina kun karaa keenyarran jirun jiina kun akka nuti deemnutti hin deemnun jiina lalalala walaa tanaaza'u jechuun maal jechuu mormii wajjin godhina dhiifama walii godha wal moromaan oolina feesbuuk irra baatanii wal baatiluun fedhina walin tuttuqinaa jechuudha bar walaa tanaaza'uun ati jimmaa ati harargeen jiina akkana bar dubbiin ati walloodha ati harsin jiina akkana bar dubbiin ati maarree ati maarree walaa tanaaza'u aboo fuuldura namaa baatanii xilaata keessan duratti wal moromina ani jenne rabbiitu jee walaa tanaaza'u injiruma walin moromina maaliif yaa rabbi rabbitu yaa baran hin jenne walaa tanaaza'u wal arrabsuu dhiisa wal tuttuquu dhiisa walin moromina maaliif yaa rabbi yoonii fi gartee aboo kuni bar wahabiyyaadha aboo kuni bar soofiyyaadha aboo kuni bar maarreedha hin jaaniire ee bar as deebiiga aboo kuni bar jimma aboo kuni maarreedha hin jaanii harargeedha silaa maarree teewee kana rabbiin akki jee maaliif akkas hin jiinaa jee mee maayyii aayata kanaa laali fatafshaluu wanni isin fiinxa baasuu deemtan dhiini keessan kabaafamuu dhiiga silaa gartee baafachuu barbaaddan sanuu isiniin ba'u jechuu fatafshaluun bar fashiltanii hongoytanii haftanii fiinxan baatan jechuu aduwwii san kafirraa kuffisuu deemtan san kuffiftan jechuu asumatti haftan jechuu bar dubbiin fatafshaluun maal jechuu watataaba riihukum feesbuuk irratti dhugaa isin wal arrabsitan xilaanni akkana waliin jaanjaanii dubbiin ta'e san facaati nama hunda bira geesse hadur gartee silaa gammadee gartee tokkummaa lammii isaatiif yookaan biyya isaatiif sossoo'ulleen hii qalbii cabsa jechuu aboo ellaanuu jarri kun wal tuqu jira hii dhiiroo nuti faa maal gaafatta fatafshaluu bar dubbiin kaayoon ati fiinxa baasuu deemtu sani karatti haftii fatafshaluudha rabbiitu jee du'a san boodoo watadhaaba riihukum la qilleensi keessan bakka hunda facaati jechuun arrabni isin wal arrabsitan bakka hunda gehaa akka isin wal jibbitan bakka hunda gehaa xilaata keessan bira gehaa tanaaf akkas akkan taane wasbiruu obsaa inna allaha ma'a saabiriin nama obsa qabu wajji rabbiin jiraataa walin arrabsinaa walin tuttuqinaa waliif obsaadhaa jaa waliis hin arrabsinaa eekaa namni mana tokko jaaru citaa waliin saamu jaan abbaayi yoo oromoo ofiin dhaabbadhe jettees illaanuu lammiiteeti ati islaama taatee kaan kiristaana ta'ee kaan waaqeffataa ta'us afaan keetii biyya teeti biyyi isaa akka toltu namuu ni fedha akka lammiin isaan tuqamne namuu ni fedha akkasuma akkasii miti saniif yoo dhaabbatte kan gartee dogongoree kararraa maqe asirra baateen arrabsinii sirreeffadhu obsaa aduwwiif dirree waliin baasinaa rabbiin nama obsu wajji jiraata waa hunda keessattuu yoo kara diiniin deemtes akhiraa barbaaddus obsitu malee akhiraan harkattu addunyaa barbaaddus obsitu malee harkattu see alma namaa yaa warra biyya alaa deemtu amata meeqa keeniyaa teesseeti sabbartee beela obsitee waa meeqa rakkattee ameerikaa ta'us ameerikaa deemtu biyya biraa ta'us deemtu kaan masrii ta'us hammam takka obsitamee bakka sanitti rakkoo meeqa si mudattee deemtu karaa soomaaleetiin dhufu hangam takka rakkatteeti yaman dhuftee rakkattee chiin suudii seentii hangam takka rakkoon sirra dhufti kanattuu numa obsitu maaliif obboleessa kee tokko obsuu dadhabde yoo inni dogongore maaliif hin obsine obboleettii tee takka maaliif hin obsine eekaa dogongorri hoggaa dhufe yoonii fi argame maaliif waliin obsine wasbiruu rabbiin jiru kana maaliif rabbiin waaxii'u allaha dura duub saboo isin islaama quraana rabbii qaraatanii qaalii kiyya godhaa jaa rabbiin eegasii wa rasuulahu kaka rasuulaa godhaa jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam allahu akbar ولا تنازعوا ولمرمنا لا مرمى مجادلة والكيكة والتتقو والباطل في الرئيسة جتشو بربو فتفشلوا يوكنا غندلي دنتاتا هجين تيسن تكفين تنباتو فشل تاني أفتن Fashala jechuun beeyta, namticha tokko mana tokkoon jaara jee guyyaa jaaree galgala manni sun gajigu jechuu, mana ijoolleen ganama jaartee galgala diidu jechuu. Fatafshaluun fashiltee haftee jechuu, hojiin teef hin baatu jechuu. Watadhaba riihukum, xilaani bakka jirutti dubbiin teessan bakka hunda geeyseeti namni isinit dhaadata. Wasbiru, obsa. Inna Allaha maa saabiriin, Rabbiin nama obsa qabu jaalata.